sun namni achi buleen qoratamne mucaa fuudhanii awwaaluu deeman. Maal abboo lubbuun namaa ganuma isin biratti qallaaliidha. Egaa akkas taate namni biyya bulchaa jira jechuun keessa nama isaa wajji jiru qamanii maaliif hidhaniidha barani nama isaa wajji jiru maaliif hidhani fi taaptaabii godha koppiliinkii 100 galcha taaptaabii illee godha. Lolli boruu barbaadu godheen kiyyaan warri biltiginaa eeggatanii fi dhaamsa galee dabarsaani warra mootummaa kana inni najjeesneemi akkuma hawaasni godhu qoratamee kabajaadhaan adda bahee hawaasaa ifa godhu Taamiraat Dastaa nama waa'ee jaalalaa osoo toonsiidhaadhaaf dhaqee du'e torbaan lama qoratame hin awwaalamne baandiraan gadi bu'ee Abiyyiin barreesse hay gurbaan kuni bara artii Oromoo ta'e qofaaf malee artiin inni dabarse Oromoon gaafa duute waliif boci malee obboleeyyan kiyya Oromoo ajjeefame malee warra maqaa kutaatiin isa yaamee jira gawwaan artii Oromoo guddisaa jira. Barmuniiri makama kutaati yoo amanu manni wallaggaa dhumuu qaba osoo Oromoon jiru goonni wallagga keessa dhumuu qaba wallagga ka barate hunda ajjeefamuu qaba. Okay maaliif Oromoon hunja tarree hayyoonni Oromoo tokkummaan galeessa himaa turtaree sadaqe ummanni wallaggaa namni barate hagadu namni barate wallagga yoo ta'e goonni wallagga yoo ajjeefamu wallaggatti namni barate Finfinnee jiru yoo duutitti murtootu ati Oromoodha kana booda Oromoo waliin jiraachuu danda'a. Himi kanatti warri hoteelli sana gubatu jawsani warri hoteelli gubatu jawda ummata kaadireedha inda gayina maaliif gubata qoratamuu qaba warra gubeessan qabdanii dhaguru ashabbarii jechuudha nuti seeraa fi heera eeggannee gaafachaa jirra hoteelas gubaa hin jenne hoteela gubaa maarree gubaa namni qeeroon gadi yaatee rashanuudhaaf qawwee itti banuudhaaf wanni akkasii Nuni dhiiga obboleessa kennaa ni barbaanna. Gaafii naamusaati Muniir. Namni tokko mucaan kun hoteelatti ajjeefame. Tokko abbaan hoteela sanii qoratamuu qaba. Takka. Lammata ammoo hoteela san namni dhaqe qoratamuu qaba. Lama. Sadaffaa irratti namni hoteela san dhaqee kaleessa galgala seenee bahe hundi qoratamuu qaba. Poolisiin akkasii hoteela Ristish. Ila naa obsi kana jala naa sayni naa obsi. Carraasii kenna. Carraasii kenna obsi obboleessa kiyya obsi maafi sabur. Dhaqee. Hoteela san seenee qabbaye marti isaa qoratamuu qaba. Yakka akkana qoratama. Yoo poolisiin hin beekne itti himnaa dhageeffata. Kottaa nu dhageeffadha. Nuti poolisii turre sinitti himna. Namni hoteela san seenee kaleessa galgala bahe hundi isaa seeratti dhiyaachuu qaba. Abbaan hoteela sanii nama guutuu isaa gubbaa fooqii maarree jiru hoteela san bule hundi itti qoratamuu qaba. Namni mucaa kana hoteela san geesse qoratamuu qaba. Mucaan kun kaleessa hoteela kana osoo hin dhaqin dura eenyu waliin kontaaktii qaba ture. Eenyu wajjin haasaa godhe. Hoteela sanuyyuu akkamitti geeffamuu danda'e. Akkamitti hoteela kana qabate. Muniir mucaan kun mana jireenya dhuunfaa qabaami. Akkas. Hoteela kana sababiin inni dhaqee hoteela kana buleef maali? Ila dubbiin ijoolasi. Mikinaatu mindinno. Sababni hoteela dhaqee maali? Hoteela kanatti ammoo maaltu ture? Kanaan dura namoonni isa dhiyaatan doorsisa akkamitti ture? Kun qoratamuu qaba. Abbaan hoteelaa ifaan ifatti dhufee maal jedhama afaan Itoophiyaatiin qoratanii wantoonni kana gaafatanii ceephoo buufadhu yaadni dhiisila biyyatti. Afaan Oromootiin ceephoo jechuun yaada kennisiisu abbaa hoteelaa lakkoofsa tokko nama achi seenee bahe hunda himuudha qaba. Eenyu akka seenee bahe himuu qaba. Mucaan kun eenyu wajji akka dhufe himuu qaba. Ganama ammoo mucaa kana akkamitti du'a isaa akkamitti akka argame nama isa waliin jirutu himoo abbaa hoteelaatu hime. Waan kana ifa godhe moo mucayyoo moo mucaa wayiiti ka mucaa kana waliin hoteela san qabate maali sababni mucaan kun jalqaba hoteela sanuu dhaqeef lubbuu namaa bakka itti baasan subhaanallah. Isin tuwaan godhatu mee qooyi jarraa nama firii jenneen haallee Daawud Ibrahim kun dubbatu. Ayyee sagalee si kenna qaba. Koppiliinkii godha please. Wanni ta'e kun hedduu. Keessan taaptaa godhume kuni waan bu'aa qabu taaptaa godha. Mee sifaan ol naqime sifaan aktiivistii sifaan teenya ol naqime sifaan. Sifaan taminni. Yaa. Sifaan kamal. Sifaan seenuun barbaaddu ajjala jirti malee isin seenuun barbaaddu dhisi. Yaa. Wanni ta'e kun wallahi hedduu garaa nama boreessa haa ta'u garuu akkuma irraa dubbataa jirtanii hundee keenya wani beekuu qabdanii Oromoon
biyya Itoophiyaa sana keessatti Oromoon baratee, Oromoon gootii, Oromoon jenni, Oromoon haqaaf dhaabbatu, Oromoon boriif jechuudha. Mucaan kun mucaa xiqqaadha, nama siyaasaallee miti. Ammoo garuu mucaa kana boriif sodaatanii har'a miti. Mucaan kun Oromoo keessatti ol guddachuu isaa waan inaafaniif jecha gochi kun irratti godhame. Haa ta'u poolisii waan kana qorachuus maal wanni jettanii irraa dubbattan kun biyyi sun maal akka taate isiniin galle biyyi sun Itoophiyaadha. Itoophiyaa jechuun biyya jechuudha. Du'a reefka namaa reefka caaluutii fi wanna isaan godhanii gumaa. Ahmed Nambaasiin miti qabadheen deema. Nambaasiin deebee fedha yaada kiyyeessadha. Ayyee mee namni isaa akkitti dhossan akkitti ajjeesan Itoophiyaa keessatti argaa jirtanii. kana si ibsuu barbaada nama jiraa jiru jira. Obboleessi kiyya namni amma akkasitti sun koomantii kee argee jire. Lakkoofsa tokko naa barreessi. Si harkisaa yoo danda'e. Itti deemati. Kanaaf Itoophiyaa keessatti jechuudha qorannoon haa godhamu maal haa godhamu warri jettanii dhugaadha biyya namaa keessatti biyya dhalli namaa miti bineensi itti kabajamu keessatti bineensi tokko akka itti du'e waan ittiin du'e beekamee qoratamu malee wanti tokko gar malee hin awwaalamusi ittiin hin fiigamusi ibsi tokkos hin kennamuunis wanti tokko utuu hin jedhin waan qoratan irratti akkasittiin hin feegu walumaa gala wanni mucaa kana ajjeese mootummaa harka keessaa qabaa hin qaba utuu qabaachuu baate mucaan kun cal jedheetuma akkasittiin nama dhuunfaa tokko waan du'ee miti. Otoo nama dhuunfaa tokkoon du'ees akkaataan namni tokko namni du'e akkamiinuu haa du'u itti awwaalamu wanni mana reefkaa galee qorannoon godhame tokko cal jedheetuma akkasittiin kaleessa ganama du'e har'a fudhanii wanni itti hin fiigani. Kanaaf wanni beekuu qabdan dubbiimti hundeen siniif haa galu. Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan diina Oromootii Oromoof summiidha malee akkuma jedhan sana. Argee jira kootu seenime. Mee si koi mee nama Wanni dalagaa jiran kun ilmaan Oromoo lafaa dhufaa hundayyuu akkanuma fixuu ta'an gurbaan kun wanni dalagaa ture yoo argitanii aartii keessatti waa'ee lafa Oromoo akkaataa buqqaatii Oromoo akkaataa Oromoon Finfinnee nama nyaatu wanni inni dalagaa ture jechuudha baay'inaan. Wanni kun uummata Habashaa biratti fudhatama hin qabu waan akkanaa dalaguun diinummaadha Habashaa biratti kanaaf mootummaan kun eessa jira isa jedhu mootummaa keenya jettanii warri fudhataa turtanii Oromoon erga mootummaan kun dhufe inni siyaasa keessa jiru jaarsaa xiqqaa jaartiin salphatee akka kanatti lafarraa dhumaa jira. Mee yeroo hunda wal nyaannee gaafii walitti deebina siyaasi keenya lafa guyyaa lamarra hin dabartu. Gumaa gurbaa kana barbaadaa hin jirru guyyaa lama waccinee galla mee filaalaa isinumti. Akkamittiin mirga keenya kabachiifachuu dandeenya? Hayyuun Oromoo dhiise callise ofirraa. Amma eessa jira numti lafa jirru beektu? Waanuma guyyaa irraa taa'u teenyee jechuudha irraa dubbanne irraa boonyeetuma galuudha dubbiin kan keenya kun hayyuus ofirraa dhiisaamee dhalooti lafa jirtan kun maaltu akka deemaa jiru maaltu nu dhufaa jira dhaloota ammaa kana irratti maaltu geggeeffamaa jira waan jedhu mee sammuu keessanitti deebi'aa tokkoon keessan of ilaalaa. Maal godhuu qabna kana irratti immoo boo'uudha hara walii yaanee halaas bor immoo kan biraa isinii ajjeesanii isinii fidanii. Kanaafuu akkatti ajjeesanis isaan ni beekan akka itti isin ajjeesanii reefka keessan dhossanis isaan kana hundaaf iyyuu irratti qophii qabanii irratti barnoota qaban Oromoo ajjeesuu ni beekani akkatti ajjeesanis fannisuusi qorichaan summiinis kara barbaadanii Oromoo akkatti ajjeesan jarri ni beekani. Mee Oromoon bilisoomne jettanii gamasii gamanaa walitti dhagaa darbaa turtan. Daawudii gara ta'uu deemaa jirra. Mee injiinarii dhageeffanna. Injiinar mee waan kana bal'inaan siif ta'ee jirta. Mee maalitti baqattaa itti nuu deemme? Waan kana kunoo kan na cinatti agartan kuni Naasir Saaladdiin ni beektanii. Naasir Saaladdiin. Koppiliinkii fi taaptaabii nu godhaa binis. Taaptaabii kuma dhibbaaf shan koppiliinkii godha. Waan kana iyyaafachuutti jira namoota hedduu bilbilaa fi jira. Wanti kun akkuma amma Ahmad Reef jedhe qabatamaadhaan torbaan darbe keessa namni keenya waa yaadatu Ahme. Namni keenya waa yaadatu. Arguuf jirtanii torbaan kana keessa yaa caaluun takattaa wajjin jechaa turan Habashoonni. Maaliifi keessoodhaa odeeffannaa qaban jechuudha. Taphatamu tokkoon beekan. Dhiifama naa godhaati ilmaan ayyaa. As keessatti of sobuun hin barbaadu. Xiqqaa karaarraa qabudha. Maaliifi wanni beekamuu qabu beektanii? Fakkeenyaaf Ahmad yoo ka'e, Ahmadis ta'ee isa hayyuun olaanaa yoo ka'e, wanni isaan barbaadan maal? Jecha Ahmaddu madaalamoo hin madaalu. Jecha malee beekamtii miti jaran. Jarri namoota sii galee mul'ata gurguddaadhaan lafaa ka'an balleessuudha kaayyoon isaanii. Kanaaf mucaan kun
abbaan hoteelaa gaaffii tokko malee gammatti wanta akka namni kana jechuu dhabuun jalqabumayyuu wanti decision godhamee xumuramee jira jechuu barbaadeeti. Kanaaf waan kana ijoolleen keenya sirriitti faana bu'aa jiranii Naasirii yoo ka dubbatu taate Naasiriif hin kennaa Naasiriifis wal bara. Ayyee akkam Itti fufi Naasir itti fufi. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf har'a baay'ee keessi keenya cabee ani mucaallee baay'een beekaa baay'ee mucaa wal beenudha yeroo rabbillee wal agarree turre an dubbachuu hin danda'u dhugaa rabbiin isinitti himaa mucaa kana duukaa sagantaa si'a 2-3 hojjenneerra Dambidolloo Yuunivarsiitii deemnee wajjin hojjenneerra shubbisaa ture mucaan kuni baay'ee wajjin dabarsine yoo dhiyeenyatti wal agarreellee karaa jamoo kanatti Viidiyoo cufattee dubbachuu hin dandeessa yoo tasa biyya keessa jiraatte. Rakkoota kan qabu miira biraa keessa jira Naasiramuma natti dhufe jechuu barbaada miira biraa keessa jira maaliifi ubsika haalli jiru suni jarana waan jalqaba jedhameetu jira namni kenna beeyta ameeko wanni takka beeyta nuti amma as keessatti tokko waan tokkoffaa waan dhageetti lammaffaa waan agarte dubbachuu qabda miti as keessa beeyta ka waan biraa shamatatullee jira jechuu barbaadeeti wanni kuni qabatamaadhaan waan itti yaadamee godhame ta'uu nam tokkollee shakkuu hin barbaachisu jechuudha. Namni karaa deemaan tokko fakkeenyaaf karaa irratti yoo konkolaataan udha'e namni sun reeffi isaa eessa gal hospitaalaa jalqaba ka galu qorannaa taasifamaa mifiimi. Sanuu hoteelatti du'e osoo qorannaan takka. Sanuu hoteela qabatamaan peeyimantii risiitii itti kutee seene jechuudha. Nama kana summii hin ajjeefne beeka. Wanti dafanii awwaaluun barbaachiseef maali kan jedhu hundi keenya tokko tokkoon beekuun barbaachisaa jechuu barbaadeeti. Kanaaf Naasiris miira keessa galee namoonni hedduun bilbilaa fi turanii waan jiru ammoo sirriitti qabatamaadhaan isiniif qabannee kan dhiyaannu ta'a jechuudha. Maaliifi namoota bakka san turan 1-2-3 Naasir sirriitti mucaa kana itti dhiyeenyaan illee beeka. Bakka inni oolee bulullee haala tokkoon haala hojiitiin sirriitti beeka. Koonsertii adda addaa irratti jechuudha. Sagantaa qaba ture fuulduratti mucaan kun. Sagantaa cimaa. Umar Suleeman tuwaa jedhe waan takka dubbadhu. Gariin nama dhiiga nama kennaatiin kaartaa taphataa jedhe. Dhageessanii dhiiga nama kennaatiin kaartaa taphataa jedhe. Kaartaa taphachuun kun hin hafne quba qabaadha. Kaartaan itti fufu ammallee. Kaartaa itti fufu kanaaf nuti as gubbaa wal nyaanna nama kenna quban qabnu maal ta'a? Yeroo baay'ee Ahmad Baayidawee asirratti argee osoo hin taane waan takka lallaba. Namni kenna jabaan bakka tama oole. Biyya keessatti bakka tama oole. Eenyu wajjin oole. If eeggannaa akkam gochuu qaba. Haalli siyaasaa qabatamaa nama jiru maal fakkaata? Sigalee waan gariillee fuunee kanan goonu Habashaan garee maafiyaan tokko fakkeenyaaf Finfinnee nagaa qabatanii Finfinneenu garee maafiyaan tokko garee qophaa'ee jira. Garee kophatti qophaa'ee jechuu barbaadeeti. Gareen kuni ta'ee jedhee namoota bebbeekamoo Oromoodha dhaloota lafaa kan kichuu kana balleessuudhaaf warra qophaa'e. Saba kana madeessuuf jechuu barbaadeeti. Tokko kana. Kan lammataa namni kun eessarraa paaworii argata? Warri lafaa ka'ee akkasitti waa balleessuuf deemu kun eessaa argata? Sanuu Oromiyaa gartee bee godina magaalaa Shaggaritti maal jechuu barbaadeeti? Caasaan kun fakkeenya namni alaa dhufe tokko qeetee keessatti sin balleessu. Qeetee keessatti sin balleessu jechuudha. Waan qabate kamataa fi ka qabu jira. Kanaaf waan kana sirriitti ifa baafnee abbaallee itti goonee laal lubbuun kama inni dhabeemi. Kabiraa wayii jirti ni beektanii misa? Takka malee lamaani. Wanni guddaan nuti siyaasaa gartee mootummaa abaaru yookiin paartii abaaru keessa hin jiru. Aayidentiitii kanas hin qabnu. Dhugaa nama keenya irratti garuu maa dhugaa dubbatteef qaamni nu dura dhaabatu hin jiru jechuu barbaadeeti. Takkitti rabbiin uume takkitti fudhata waan taateef. Nuti paartii kana abaaraa sana abaaraa jechaa hin jiru. Wanni jiru garuu kakanaa olillee boriiftaan dhageettanii deengadda gaafa dubbannu sigalee qaamni kun adda bahuu qaba. Qaamni kun nama keenya sirriitti warra waan kanatti qophaa'ee. Wanni takka wanni amma namni hedduu qorachuu qabdanii. Mucaan kun kaleessa galgala osoo hoteela kanan deemin hedduu waliin akka turee fi torbee kana keessa ammoo dhiibbaa akkamittu isarra akka ture kun akka poolisaa taatanii qorachuu qabdan. Isin mataan keessan jechuudha. Maaliif jennaan wanni waan itti yaadamee godhame. Jalqabuma mucaa kana wanni hoteela geessaniif qopheessanii achi fidan. Qalmaaf qopheessan beekan. Nu furdisanii nu qaluu hin jenne ajaa'ibu. Furdisanii nama kenna eegatti coomtee irree baasee si ajjeesu. Mucaan kun hoteela kana kageeffamee qo'i turan hoteela jiraata. Hoteela hin jiraatu isaa mana kophaa qaba. Mucama kana sababnummaan hoteela kana fidanii maali? Warra jala jirtamee
komantii ashangulliitii boottu dhiisa. Maal jedhee bara garii nama kennaa dhiiga nama kennaatiin kaartaa taphataa. Isin fixeera nama kennuu barbaanne dhiiga nama kennaatiin kaartaa taphataa jedhe. You know there is one relation group with that mafia group waan hin beeku. Ifam jechi kiyya kanatu istaatasii kanatu qophaa'ee frame godhamee tigaree dalaasti godhame mucaan kun osoo namni fakkeenyaaf amma amala sagaagalummaa qabaate exact sirri miree dhalaatu akkana godhee hijaa dhalaatiif kana ta'e jettee waan tokko beektaa lafa keetta jechuu barbaadeet. Kanaaf rabbiin dhugaa namaa ni baasa hanga danda'ameen garuu wanni jirtu daqiiqaa takka duubatti hin deebine. Dhalaan poolitikaa dalayu. Dhalaan ofiisiitii waan kana dalaytuu fi ta poolitikaa walaadha. Dubartiin poolitikaadhaan si ajjeesuu ni dandeessi. Garuu sirees dhalaan fedhe ajjeese dhalaan mucaa kan ajjeeste dhalaan mootummaa wajjin hojjettudha. Yoo dubartii miti mucaan hin qabu amala akkasii. Hin qabu mucaan amala akkasii. Ahmed bakka yaadii sarraatu muriitii innis biyya keessa waan jiruudhaaf waan fedhe dabarsuu mirga qaba. Bira kutii nutis yaadanii kan danda'a qaba. Kanuma isiniin jechuu barbaada Ahmad gama keessaa dubbisi waan kana. Abajjalullee dubbiin wanni ta'e baay'ee garaa nama nyaata. Akkuma jedhame kaleessa ijoollee hedduutu poosti godhaa jira viidiyoo wanni feesbuukii gubbatti kalee galgala waliin oollee hangamitti akkana ta'e warra jedhutu jira. Waliin turree warra jedhee poostii godhaa jiru feesbuukii gubbatti. Kanaafi ijoolleen waliin oolesan warroonni biyya keessa jiran osoo agartee isaanillee qunnamuu yaalanii barbaachisaa. San qofaa miti. 15 taree barsiisaa artistoota nama lamatu ajjeefame hoteela tokkotti. The same hotel. Warra kilaba dalagan. No, torbaan 15 dura Finfinnee keessatti artist Mulunaa Tufaa nama jedhamuu fi artist Amuddin Muhammad. Ambotti komandi postiidhaan awwaalame. Amuddin nama jedhamu. Eega dhageeffadhu. Ijoolleen tuni. Artistoonni tunniin hoteela Abbayaa jedhamu dalagani. Hoteela Abbayaa jedhamu naayit kilabii dalagani. Bakka tokko dalagani. Lameen iyyuu hoteela tokkocha dalagani. Hoteelli kun hoteela nafxanyaati. Finfinnee keessa jechuudha. Hoteela kana dalaganii dura mucaa Amuddin Muhammad jedhamu kanatu artist Amuddin Muhammad jedhamu kanatu hoteela kana dalagaa bulee galee rafee bakkuma rafee du'e. Takka jedhe 15 eegee bulii 15 eegee Mulunaa Tufaa hoteeluma kana dalagaa buleetiin kilab naayit kilabii dalagaa bulee galee sunillee akkasuma du'e. 15 addaan. Hadhammoo mucaa kanatu dhufee jechuu. Dhageette? Wanti deemaa jiru waan hedduu garaa nama nyaatu. Laali ijoolleen tun hoteela tokkocha dalayti. Abbaan hoteela sanii hin qoratamne haga ammaa beeki. Namni lama achi dalagaa bulanii galgala galanii rafanii ganama du'an. Reeffa jaraa argan. Abbaan hoteela kanaa qoratamuu dide. Reeffi ijoollee tanaa hin qoratamne artistoota kanniini. Mucaan kunillee artistiidha kunilleen. Imagine within 1 month ji'a tokko keessatti ijoollee ciccimoo nama 3 dhabnee jechuudha. Abbaan qabeenyaa biyya sanitti seeraa oole jechuudha. Seerri isa gaafatu hin jiru. Eessaa jira kanaafi. Ahmed artisti mul'ine namni shan komaandi poostiin amboo keessatti labsameeti. Namni akka faamiliin isaan shan olii akkan awwaallee godhame. Kuni abashaachitti dhiibdanii wanta hin jeeyina. Abashaachitti dhiibdanii dhiiga uummataa wanta godhina. Maaliif qofa nama shanii qofa akka awwaalamne akka namni taasiyyaan ta'e mootummaan dhaqee hidhee faamilii isaa hunda kanaaf dalaala. Shabashaa jettee uummataa irratti dhiibina. Mootummaa kana amma keenya bitaa jiru. Jennee amaaratti dhiibuun kun amma sirriidha. Ajjeesaa jiru kun Oromoo miti. Ijoollee kana ajjeesaa jiru Oromoo. Ani Amaara hin jenne. No, laali eenyu Ahmed. Ani Amaara hin jenne hoteela bakka ijoolleen naayit kilabii jarri dalaguttu abbaan hoteeltichaa Habashaadhaa jedhe malee ani Amaara hin jenne. Abbaan garuu Habashaadha. Abbaan naayit kilabii jarri ijoolleen kun dalagaa turte.
Habashaa jechuun Amaara bar. Eessa si jedha? dubbadhu gisee takka carraan alaattani. Yaa dubbadha. Aboo kun Ifama waliin. marree kana godhee marree godhee mootummaan akka isaa kadhoofi jiru mootummaan abjabbaa dhusee sukaraan ta'e jaanii maxxansanii ni boomanni kuni. Minuutii qabadhu ganni deeme itti fufi bakka hojii jirti siin dubbattee habaatu. Ayyee galatooma warra jala jirtan oo dandeessan koppiliinkii toshaa waanuma kanayyuu han dubbannu faallaan nama kanaa dhabamu kan riippoorti godhallee dhabamu kan nuun faallaa jecha kanaan faallallee hinuma jira kan rabbi faallessee kanaaf koppiliinkii toshaa taabtaabii toshaa nama kuma tokko jira koppiliinkii bayaan saga 10,000 geechisaafi duraan dursa nuti Oromoon har'a miti biyya Itoophiyaa keessatti kan salphannee artistiin keenya sareen Oromootu kan biyya san keessatti kabajaa dhabee har'a miti. Oromoon erga kabajaa dhabee kabajaan ilmaan Oromoo oqqee gadi ta'e amata 5 amata 4 guunneerra nuti. Bara durii odoo namni keenya du'ellee boonyee boochifannee astaammamnee awwaallanna. Kan ammaa boochisuu hin dandeenyu, boo'uu hin dandeenyu, astaamamuu hin dandeenyu, awwaalluu hin dandeenyu jechuudha. Kana kan nu godhu eenyuma numaadha. Oromoodha. Mucaa kana kan ajjeese Oromoodha malee Habashaan dhuftee ajjeesne. Bakka Habashaan jirtu iyyuu san beeku mucaa kana. Oromootu Oromoo nyaachaa jira. Numaa keenya wal nyaachaa jira. Seerri hin jira waan jettaniif seerri biyya Itoophiyaa keessa hin jiru. Seerri hin jiru. Odoo seerri jiraatee har'a of informationii qabaattan ta'e yoo biyya dawwaltanii quba qabaattan ta'e hoteelli suni eeggamaa jira. Seera maalii mootummaatiin eeggamaa jira. Maalii mootummaa jara jedhamtu tanaan eeggamaa jira hoteelli sun. Sinigale lubbuun ilma namaa kan isaan itti dhaga'amne hoteelichi amma eeggamaa jira. Mucaan kun nama ilma Oromooti. Dhiiga qaxaleedha. Mucaa ganaa boruu saba kanaa waan guddaa fiduu danda'udha. Mucaa boruu fakkeenya namaaf ta'uu danda'udha. Qeerroo ganaa karaatti hambisan kana sila odoo seerri jiraate mucaan kun awwaalamuu qabu. Maalibboo maali yaa jamaa maali namni tokko bar hoodue akka seeratittu dhibameetumaayyuu hoodue naanda akkateeti bar kan awwaaltu idiriitti matteeti bar kan awwaaltu firatta matteeti bar kan awwaaltu us jedhaniitu bar boolatti gadi hin darbani. Us jedhaniitu guyyumata qabu'anii boolatti achi gadi hin darbanii bar. Maalumaa fi mucaa silaa du'ee isaatu kan dhageenya kinoo namni gimmaashni amma dhagaye. Ani amma gama kiyyaan amma dhagaye isaa 10 akka birratti nama dhagaye. Mucaan kun silaa kan awwaadhaan du'e ganama du'e jamee hamma namatti awwaala maaltu fide. Nuu har'a miti qaasa tuffatamne biyya Itoophiyaa san keessatti. Kan nu tuffachiises immoo jaalattanis jibbitanis warra hangorra jirudha. Kana ishoo jedhaa fudhadhaa. Har'a odoo artistii Habashaa tokko ta'ee dachiin akka kotee takka dhaabattu kanas fudhadhaa ofitti. Jaalannus jibbinus jechuudha. Of kan tuffachiise warrumaa achirra jiru. Tuffatamnee jira. Oromoon tuffatameera. Abbaan Oromoo tuffatameera. Haati Oromoo tuffatamteerti. Tuffatamnee jirra. Argaatuma jirtan yaa jamaa. Maal Oromoon maal keessa akka jiru, golli Oromoo maal keessa akka jiru. Miidiyaa irra mucaa kana dhufe malee kan kana caalu qeerroo meeqa dhabnaa jira qe'ee keessatti. Obboleessa meeqa dhabaa jirra. Obboleetti meeqa dhabaa jirra. Goota meeqa dhabaa jirra gola keessatti. Kana bar waan miidiyaa irratti beekamtii qabuuf waan beeknuuf bar haga kanaayyuu kan durraa dubbachaa jiru. Meeqa kan sagaleen isaa dhabamee, meeqa achi buuteen isaa dhabamee, meeqa sareen nyaatee, namni nyaatee, bineensi nyaatee isaa kan dhabame meeqa jira. Oromoon erga waggaa 4 kanaatii salphina as hin qabnee salphataa jira dhugaa. Du'eetillee awwaala dhabee, boo'ee dhimimmaan illee walii dhabneerra miti. Kana hin jedha ofitti fudhadhaa. Rabbiin lubbuu mucaa kanaa hamaaru dhaggeeffadhaa ammas tokko hin galaafatani. Callisaatuma laala nuti hojiin keenya boonya awwaaluu bichaadha asirratti.